galma kayo keen gafa gees sanya bageti arcasa indemin akannim bikillef qorati tingetin wanta gati qabu gatin awatin dugaw kamste soba inurfesin ege arba qabde bofada injedin galma ngejette gorsa intufatin muka gade irra ijagarin yegin muka gari ras ijagade negin hundu tora qaba tora ken gaddisin hakuna mafgalte debiten dagatin ada ummatake safusa incabsin qaromina jette qullake infegin akata umale akantan intau kana hinjallatu uman silalu dimina hindan qon matatti badattu ofishe nyattu yokinna mallattu sare sare dalte muca mashe nyattu silawu tute e o siste guddistu namni waayena ma taayi sittamatu kan kees akkasuma kaninni amatu nama of bokoksu of tulumma qabu aasaayin baayisiin gaafa duukaa turtu nama of bokoksu of tulumma qabu aasaayin baayisiin gaafa duukaa turtu.